Malee kunoo lafa galaanaa jira. Nuraana finaa Haay na darbite. Ibsishaan ajjeeste. Tubaadhu yataa abbaatu ni isin dhubuqitti goote haala baatee. Wallaahi narraa dabadhu. Narraa dabadhu. Reeni makiinaa seeraan hojii filadha balballi. Maraatti. Makiinaan kun akkanatti massalaa. Wallaahi boksii sidhaan. Asirratti jaatu baate maal irraa sitti dhuga. Irratti lafa dhoommaan kun si fixa. Sin ajjeesee narraa dabadhu. Du'ee du'ee. Abbaa Wal dullaa deemti ijoollee wal bukkeetti iddoo ga'u dide haala faateeti baate faatee furdoo miti reegga dide dibiqqi walitti gochaa deemu dhugaa Mamaa keessi cuqqaatti dhugaa rabbi irraa siqi. Ati maal gochiisee bira teesse haadha seenaa biran teessu ilaala haadha faatee hojii haadha faatee ilaala ilaala akkasiin godhattudha. Ilaama kun sirbaa hadaraa rabbi. Maa haadha faatee lakki miidhamta lakki qolleen sirraa butee eeggadhu. Dhugaa akka namatti toluu maaloo yeroo akka taphachaa deeman akkuma waan inni bira jiruutu anu fuullan na kolfatee ilkaantu na kolfatee waan isaan beeknu gara. Waa inni attamitti ilaalaa hin jira ammanuu. Waa inni rafaa hin jiraa. Dhugaa akka waan inni isaan bira jiruutu yee akkasumatti ilkaan baasa dhugaa rabbii wayi wayi hin qabate hin qabate ishee maqaan. Mee bachaa eenyuun makiinaa ofaadha seenaatii. Moo asiliin makiinaa ofaara shabakaa isaaniitu isaan qaqqaba abboo. Rabbi kee sagalee isaanii ol qaba kaa ya sirba kana maalan si godhe haadha faatee miira keessa galte. Makiinaanis kan utaalaa jirtu. Inni miidhamta. Haadha faatee Dadhabee. keessaan qabu. Qabate shabakaan gadhiisi gadhiisi maaloo taphattu ijoolleen namatti tolti. Hidhii baxabbatta hidhii baxabbatta haadha faatee tufatiin hidhii babaatooti laaqamee hidhii. Sila anaa baale seenee moo isii baaletti galaa jira nagalee dhalee bar. Firris firris na gootee bar hin jiru bar. Rifeensi kee baname kuri. Rifeensi kee baname. Wayita waaradan shumburaan keenya rifeensi shumburaan keenya bee. Siin mul'ate. Rabbi ajjeese. Al tokko jaajatti wayne marsite gariin dawaama gadaane suuta waraaba malee ngoora yaanike garee madiina gadaane suuta waraaba malee ngoora yaanike gareen dawaama gadaane garee madiina gadaane gareen dawaama. Way maraanna, way maraanna, way maraanna. Hin qabee qabee shabakaanu shabakattiin sirbaa irratti dhugaa jiru. Garee madiina gadaane gareen dawaama gadaane. Isa waliin dhugee ana garoonni rafeera. Uffanni nama jira dhugaa. Isa waliin dhugee ana garoonni rafeera. Naa sossobii warri kee laalla turee naa sossobii. Reefu wantee na gadi jannama. Footaan si dhaqqaba. Footaan si Way haadha faaxee irraa bu'ee irra hin jiru, irra raam irra hin jiru gaddeesseetti. Shabakaallee gargaartee ma sirbiti haa sirbituma karaa ishee sanbataa haa sirbitu shabakaan koo haa darbuuf shabakaa kooti har'a maaf fataa jettu isheellee abbaa isheeti haadha faaxee bichaa fataa'edha haa sirbitu shabakaan koos sirbaarti. Haadhisi. Minnaqi minnaqetti giddu gidduutti shabakaa. keessa jira dhugaa. Eebalaan buute eenyuun itti dawwalee tonkolanyaan kun sharriin kun eenyuun kan itti dawwalu isaatii kana. Hin taane kirsinnaan badhaanee sirba ceetti banattan hin ta'u sirba ceedhaan ta'u hin ta'u. Waan ibboo mana hidhaa gashuuf isin anni nagaa miti isinii haati sirba cebantanii hidhaa qabaaminni mana hidhaa qabaaminni hin ta'u minni etta nawwaaxxoonni sagaleen haasaame. Maal naa nyaatu raftanii bultoo amma dhugaa rabbi bitintin jettanii dhugaa naa nyaatu. Mataan nagaa sin ta'a amma daraa rabbii dhugaa haadha faaxee sana afaan mataan nagaan ta'u bara naa nyaatu barri. Hin bitutti bututti bututti dhiphitti rafti gaamma naa nyaatu joonjaayyuu oolte bar suuqii keessa joonjaayyuu oolan naa nyaatu. Dhugaa dadhabanii dhomoo isaanii jira bar. Uffata barbaadaa oolan suuqii keessa deemanii haadha faaxee. Surree keettanii deemtu jechuudha mana keessa. Yaadoo maakiin hin mul'istu kan ishee surree meeqa colii xadde ilaala. Hin mul'atu kan ishee. Haati faaxee koo qirqaabbaan egaa surree qirqaabbatee asilii dura surree keettee deemte haati faaxee. Bar surreen haraama bara abbaa manaa dura keewwatanii deemu malee surree abbaa manaa fi dubartii dura keewwatanii deemu malee dhiira dura surree keetanii adeemanii bar haraama. Yaadha faaxee haraama hojjettaa ati nan bade. Maa surree keettanii dhiira dura deemtu sinaa darbatu joo. Maali isinii maa inni baasa baaftan hooyi maa inni? Maa inni isin? Maaki? Mataan keessirraa hojii sokkite waa adii ishee ol luxxette. Maa gosa rifeensirraa mul'ate ati kan haadha faaxee ashagee nammisee ashagu hin jiru. Wayii laasee sana dhugaa jaartii asilee isheen sattarattee deemti isheenis gaatuma jaarsan qabaannes akkana maraachaa deemti akka ijoollee kana. Yaa ijoollee kana. Ayi. Bare maraatanii otoo bare otoo jaarsa qabaatanii maraatanii gab godhaa milaatu jaarsa qabaatte haadha faaxee sana fa'a. Maan akkas qemqemsi godhuu jedhee kaballaadhaan gurra keessaa baasa ilaala haadha faaxee dhugaa. Ilaali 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 akka inni godhu. Ee badee kaa nan badee maa inni yaada faaxee meechi qabi maaki haadha faaxeetti faate. Maaki ati hin qaanfatta haadha faaxeetti qabi. Meetti qabi haadha faaxu ishaatti. Haadha faaxu. Maan ta'a? An badee maa inni hin ta'u? Eebalaan buute. Maaki. Maakiin giddima mannaqeetti maakiin hin sodaatti bara. Maakiin hin sodaatti haati faaxee hin sodaattu. Qophii sirba maalirra keewwataniiru yoo acee ta'e jalaan balleessan. Maa inni OMSM maa inni afaan maaliitii jedhama? MSM immoo maal afaan warra Kaayiroo sana na fakkaata. Arabiffa na fakkaata. Ijoollettiin Arabiffallee beektee sirbiti ijoo daansii kana. Daansii warra Arabiffaa sirbaa jiru. Silkii immoo fuullatti qabatanii jiru akka fuulli fuuf. Maaloo ija sin dhukkubsuu haadha Faaxee koo dhugaa naa nyaatu rakkatte. Takka haadha takka maakiitti qabdi takka ofitti qabdi moobaayilii ifaasaa. Maalii gubattanii anaa gubuu anaa kukkutuu haadhoo keessanii dhugaa. Maaloo ngaa dhiisaa dhugaa ngaa deemaa rafaa dhugaa. Bitintin jettanii jirtu amma kanaan immoo liifii seentuu gaa. Har'a kanaafis hin dhabne edaa liifii irraa dhugaanoo mukaanoo leeyyuu sin dhabe. Yaadoo naa nyaatu. Jaartii asiliitti achi qabaa asiliin eessaraa makiinaa ofaaraa asiliitti achi ni achi nuun qabdan hin ilaalla akka inni makiinaatti oofu. Dhugaa asiliitti achi nuu qaba haati Faaxee baatirii ofitti qabdi rakkattee kaa dhugaa rabbi. Yaa rabbi kiyya naa nyaatu. Eeba debboo. Daansii warra faranjootaa daannasaa jiru. Haati Faaxee koo badaan beektu maakittii kanatu hin galchisoo. Inni dhummuuqa inni sun dhootuu lafaa ol ka'e inni sun hin dhummuuqa miti. Ilaala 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 ilaali maakisha ilaali maaki ilaala ilaa kan warra raappeeti bar kan warra faranjootaa sirbiti maakiin. Ilaala Faaxee ilaala akka maakiin godhadhatteetu. Maalan godha gaanaa qirqaabu haadhoo isaa achitti qirqaabamee hafee hoo maalan godha gaanaa nyaatu. Akka maakii menneqi menneqi hin jedhu ilaal maakii ilaal ilaal Faaxee maa inni dungul dungul godha harka. Wayi irraa baradhu mee maakishaa irraa sila waa meeqas barsiifteerti qalamiillee rifeensa si dibsiiftee mataallee achii gad si baasiftee maakii waallee si barsiifte haadha Faaxee. Baradhu daansii kanallee irraa silaa ta'e maal gootaa miti. Ilaal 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 istaayilii maakii ilaali istaayilii haadha Faaxee ilaali hin beektu haati Faaxee hin beektu hin beektu na nyaatu haadha ishee nama kolfa. Maakittiin hin gashitu daansii warra faranjootaa kana. Yaadho eessatti bartanii jiru isin? Ilaal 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 ilaal. Bari inni quba lama akkana godhan kun 666 jedhanii dhugaa rabbi quba akkas hin godhinaa jiru. Ijoolleen musliimaa quba akkas hin godhinaa quba lama akka gootanii hin qabinaa akkam godhe isiitti agarsiisa akka amma maakiin jette kanan jedhinaa ijoolleen musliimaa. 666 takka jedhadhanii dhugaa rabbii. Yaada seenuu koo baatirii qabdaa fi ati seena dudduubatti itti fe'e. Eebadees. Maal kanaa nyaatu ijan dhukkubsuu koo ibsaan akka itti qabatan ijan dhukkubsuu. Ana kanannaan gad ilaal ilaal in dhufte in dhufte in dhufte in dhufte xiqqishuun xiqqishuun in dhufte ilaal barsiifatan isheen ilaal. Haadha seera gad inni mucattii kana gad inni isin dhufte maal jedhu maal jedhu maal jedhu mee achi achi achi. Sirbichuma jala raadha ko yeejoo fataa ittaniitti fakkaatame mee nan deemaan biyya nyaatte hin qabate sila shabakaan gubbara shabakaa illee gargaaree sirba dhugaa giddu gidduutti menneq menneq jedhan illee hin darbeef isaallee har'a fataa jedhan jechuudha. Akkas ijoolleen kun natti tolu ani nan jaalladha fataa jedhuuf fata fata bakka dhimma qabani firiidha kanaaf natti tolu nan jaalladha. Umrii dheeradhaa isiniin jechuun barbaada. Amaan ነው ስሙ seena ilaal ilaal seena akka maakii ilama lalalala akkasin jedhin akkasin jedhin akka maakii kana maakiin jedhin mucaa xiqqaa ishee kana hin barsiisin 666 jedhanii amma hiikisaa maali kun maal jechuu bar 666 jedhanii akkasin jedhinaa dhugaa rabbii. Yaadoo barsiiftee mucaa xiqqoo sirba ilaali. Yaada Faaxee bar nu balleessitanii har'aan nan deemee rafa abbaa koo. Isin taphadhaa warri ijoolleen kun nan deemee rafa abbaa kiyya. Mee jedhaa qaqqabee harkifadhee rafa.